Oduu nama gidduu teessu, dhuunfuun yeroo si qabu, mallattoolee agarsiistu, Dhufeera amma jechuun. Mallattoo isaa jiru sadi. Ashama akka harka dhiisi ananaasa dhiisi maal ta'eeti qabbaneessi harka fuuni harkam jirtu kabajamtoota daawwattoota qochoo shubi harkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota qochootu har'a kan nuun isiniif qabannee dhufne qochoodha har'a akkaataa itti qochoo nyaatan isin tolchisu dhufne isin maal ta'uu danda'aa yaaduu dandeessu qochoon maal akka ta'e isin agarsiifna har'aan qochoodha kun as keessa maal turaa qochoo jira gaafilee qochoo ta'antu jira gaafilee qochoo ta'an kan nuun immoo qochoo aangoonee gaafa isin deebisnu baay'ee akkasitti tola obbi guddaa qabna gaaffitas keessa irraa gaafficha nuun hin beeknu namoota biraatu baasee dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyatu baasee nama biraatti argee nama biraa sun immoo akka nuun reaktii irratti goone gaafficha deebisnudhaaf. Nuti arganii kana waliin taphachaa waliin turtii goonaa. Isinis koomentii jalatti gaaffii barbaadan barreessuudhaan koomentii gochuu hin danda'u. Hin dandeessu. Sabiskiraayib gochuus hin dandeessu. Kubbi keessaan isin dhubbu marfeen irra jiru shukkaan irra jiru qilisaa ma sabiskiraayib gadi qabaa. Laayikiinis kan keessaa. Laayikii dislaayik akka goone. Olinis nuti. Gara gaaffichaatti dabara gaaffichas keessa jira gaaffii jahaatu natti argama. Ayyoo mana namaatiif fide. Hojii gara gaaffichaatti dabarraan hin eegaltamoo eegala fudhuu eegala. Dabga sabiskiraayib gochaa ilaala. Maalidhaa? Jecha sin jaalladha jedhu afaanota adda addaa addunyaa kanarra jiranii shanii nutti mi. Gargaara waan na gaafichuu kaayessi jedhu eegal kana lafa armee kibbaasii maqaan afaan baay'ee jiru kun mataa rakkinaan qabu tolee tokko afaan oromoo maarraa yoo jalqabne sin jaalladha tokko I love you maa kun aasxaa dha kunuun dhumdaa I love you afaan waliigalaatti tokko ammas. Maqaleedhaan Tigiriffaadhaan yoo sitti bee maakki maqalee. Maakki maqalee jechuun afaan Tigiriffaan siin jaalladha jechuudha. Shaadii karoogii muste jechuun afaan hindiidha siin jaalladha. Xaaliyaaniifi biyya jedhamu hin jiru. Indoneeshiyaatti yoo deebine kaartuu turte. Dheerate garuu sin jaalladhaama jechisaa hiikisaa yeroo baay'ee isaan dheeraatti fayyadamu sin jaalladhaama shan jedheera immoo jaan jedhe. Aloon beeku. Jaan jedhe sagaayyootti guutte. Arabiffaan beektaa? Arabiffaa isa maa. Maakte labbilaalamiina. Wiiwii. Afaan himee isuma biratti siqaa isa arge. Anuma fudhata aree akkasumatti sima fudhata saanii namoo cabse ammas seenaa biraa kennu buuse. Spoonsara ta'uu sin raanfatina. Saanii hoo qochootti isiniif ni argina. Jechoota afaan hindiidhaan beektu hiika isaa waliin nutti yoo xiqqaate sadii afur. Jechoota afaan hindiidhaan beeku. Jechoota afaan hindiidhaan beektu hiike isaa wali. Jecha afaan hindii beeku. Tuujjeede kaahoo jaana sanam. Jecha kun jechuun amma nuun yoom bilisoomna jechuudha. Tokko. Tuupiyaa hirkataa hoo dirsee shaadii karoogii jechuun daawun tuu. Amma kana dheeraa. Tuuyyuu jechuudha. Lama. Kaahurraa hoo pataanayyee. Kanaan nu beeka. Maajo. Abiy must go.
ifatam and go ifatam erak erak ay betaga ana sitim no gafatu ale ko jicha bay jira india kamiti wallal de titnu ma digati no fichesi no fichesi ab malgo alsani gafi fo gafi ana fa ana ana asira ana bas dawde akasi subscribe go charta na bigu daga na yaro to takenya mamaxo mamaxa of uk din take sa lama yogin sadi ubigera no matest kind of irka kaptu hanke kante ka unfa ke di kante o gafi bay salpa romo makante fi mamaxa anun druma ka ne mamaxo matgalen tokko sine ba gafa matalade lama mamma gartani ato randibu gafu man dalade mamma kso ko mamma kage dibe sadi guter gafi satanu drawer ato mamma kso to ko yon sitime iten ku fayete milishan inne do gafi maksamai bari dara namo ko maksamai bari dara wayo de dako ete jardin sire rakufde wali galan wali galan kanjelo harre gafa bitte sawite lanufa kanjere sawi o dufemmo jabbini sin dufa akun maksota maksotan galgalab juke abe gafan bari su fajira ormo maqantef tigafa samma ko biira chimbar bada tole gidu te subscribe subscribe ju nda gatuna ala wada ganya itu eu da tara mamma akte mati mamma ki miti kana ormo gutu mane kenya bar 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 ri rana ga kan ranu latin bana da sulango nan udura magiddu tesu funyero sikabu malatto le agar sisu ugera amma malatto saje sadi tok tokko la ay malatto malatto afkenna fi ay manabrum sa ta injira klase fatti versi number sisara ufuna gabe ai sitto ger si sembra ammanu futen e dai sitto ger si sera am kufu fatisu gaba di bistu anko chora gun ai sulo sum mati nya anko chora subscribe ko chun nagatna odike sulo sum anya tha chowa nya tha na yo matne tumna na wasa kenya baye ka simbortan abdi boararta boartan injenne boararta abdi gudda kabla am subscribe gucha like share gucha amma gudute tus gorati like no gucha ndagatna mana ki sait yalu ndesu gafin ni aishana fana kazira utu amma fazeringe full ejetani hada manasi fidani di chuta di chuta ndesu la dia diga bulu gazara da mala fidi ramanati ma tinya ta dugasara dugasa ma yadeti amma sumol jubinai amma sumol tufanai dugasa di sam abba duti abi manu duta teo ligi ga kabi niye abi manu duta teo nagala yambati ayo gamachu nama diaspora minam diaspora hado kasi fidiye no feyote mo jechen aba bagum be ko tati fazer bro bat fazer bagum be ko tati fazuka duge duge yoti bija kana kisa simposto ta kromo kana jolle ko chances na de worra kani fiyadi inje dukre ay tukan ke santema dobe subscribe ko jodde gade na utre la utri ay gafi viber ida ra ay bataru di gari tu gasa wa ya di mana ba se fakata kana film sa hai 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 o hai
safara kanaf yaade gosota iya kan namon itfayedeman afur yokan sadi ay iya mana borum sita tinu yisi satu tema gosota iya serkam ber iya mal kono tartibo kubetio uu kubey lagaro iya ne biya net ambulansi aku tiada tangan dulu ambulansi tu berapa ratus ribu aku lama zan ke sanjur zan ini yang ini ya mata dia tekan fit ambar wadai ikut jam satu tu kenya jenis mana ke sana ti video kena dal tani iya ke sinjutan abdi guda kamna ada rawa kayo subscribe nu gula ada rawa wa kayo sudah ada rai share gula goreniro gode itu goreniro do gode man subscribe ka gone rage dan amun kalla de ay nakala ma subscribe gone na ko to ko kum dinu ga ya ka sente to le di gudda kamna tabo to brida dan sini fara arra drama to comedy ga ban kam no gono tabo kana ka sente war to arra wa ka jira ta subscribe no gone adra jesus christos ada mu ti yoro mo masana to le to lum gone yesu ma jolle sati kana subscribe adishalan debi share Sheris kanu makis like makati. Comment itti dan ol buarsa riyota kisani sheri gochu ndegetna kun qoccho tube ciao.